Deeggarsaan waan dandeeysaniin inshallah TV Islaamaa bira dhaabbadhaa. Sheekha keenya simachuudhaaf heddummaannee dhufna. Sheekha keenya hoo ka ilmii nu barsiise, ka Rabbii keenyaa wajji wal nu barsiise, ka Quraana nu barsiise, ilmaan keenyaas barsiise, haawwan keenyaas barsiise, isa kana hoo jaalalaan gammachuun akkamitti siman? Simachuu qabna, dirqama kana silaa kan simachuu qabnu. Hawaasni hedduu as duuba jira. Inshaallah cinaanis maskiidatti bakka adda addaatti eegaa jiran. Illeen waluma fakkaatti. Sagalee isaa yoo ilaallu akka waan eekkoon duubaan jiru fakkaatti. Maashaallah, Allahu barik. Natural echo jennaan gaa. Kuni gaara guddaa echo godhuudhaaf namni hedduu rakkata. Kuni uumamaan kakanname. Rabbi barakaa godhuuf ijarraa nuutiisa. Bakka jirtanii hadaraa wanni kadhannu meenaa waliin قولوا اللهم بارك له وزد له. Barakaa walii kadhadhaa jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Ka qabdan akka Rabbii irra isinii tursiisu, kan qabne illee akka Rabbii isinii kannu ittillee isinii dabaluuf obboleessa keenya naaf eebbisaa je'eetin isin kadhadhaa jechuudha. Ijarraa isin hambisaa. Barakallahu fikum. So Dr. Ga, I know you speak English. You speak better English than I do. MashaAllah. Allah barik wa. So welcome to Minnesota. What do you want to say to our audience, to the English speakers? Naaf eebbisaa je'eetin isin kadhadhaa jechuudha. Ijarraa isin hambisaa. Barakallahu fikum. Say to our هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. As deemu jiru kana keessummaa kabajaadhaatii fi akkasumatti illee baatii ulfaattuu kana hawaasni keenya akka bifa bareedaadhaan simatu godhuu keessaniif hedduu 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 galatoomaan isiniin jaa. Rabbi nagayaan nu haa fidu. Amma yeroo inni dhufus geessee jirti. Kanaaf jecha hanga danda'amutti kun obboleeyyan keenya hawaasni Minisootaa guutuun kun akkana bahaniiti simannaa isaatiif har'aan tanaas jirani. Kuni jaalala, jaalala Rabbiin namaaf kanna, jaalala hanga hin qabne hawaasa wal qabu. Tajaajilli bulchiinsi masgiid Toofiq waan kana keessa shoora kana taphatee yeroo gabaabduu kana keessatti nama kana nu fide waan ajaa'ibaati. Jazaakumullahu khairan, maasha Allah, baga gammaddeen isiniin jaa. Okay, hawaasa gaa, hawaasa qaalii, hawaasa babbareedaa, akkuma agartanitti kunooti sheekni keenya, ustaazni keenya, qaariin keenya kabajamaan nuti hundinuu isaaf jecha dhufne kunoo dhufee jira. Insha Allah Rabbi isin haa gammachiisu. Gaa hawaasa kunooti gamana as fidaa. Insha Allah gamana haa dhufu, gamana haa dhufu. Kot kot haa tolchu, haa tolchu. Akkas kunoo laal, qaariin keessan Hafiif Muhammad Taaj dhufee jira. Insha Allah wannummaan hawaasni guddaan kun as jiruufu jaalala Qur'aanaati, jaalala Qur'aanaati. Insha Allah ziyaaraa, ziyaaraa, insha Allah ziyaaraan ziyaadaa harkuma fuudhaa. Jazaakallah. Nama hunda waliin ga'uu hin dandeenyu. Insha Allah yaa sirri sirri sirri. Ayyee, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jazakallah, barakallah fiikum. Jazakallah, barakallah fiikum. Ilma keeysanii, ilma keeysanii akkasi nama Qur'aanaati, nama jaalalaati, Qur'aana miilaan deemtu. Baga Rabbi nuu fide. Jazakallah, baga Rabbi nuu fide. Inshallah hawaasa kunoogaa ilmi keessan warri biyyaatiis kagaggeessitan kunoo dhufee jira. Inshallah dhihaadhaatti dhihaadhaa. Baga nagayaan dhufte. Inshallah kuni jaalala Islaamaati, jaalala Rabbiiti, jaalala Quraanaati ta kabajaa qabdu. Inshallah jazakallah, barakallah fiikum. Isin hundinuu Rabbi isinirraa haa jaalatu. Baga nagayaan dhuftanii. Maasha Allah, jazakallah, barakallah fiikum. Itti qaba ha gaa silaaniin dubbisaa nama dila kana ha. Baga nagayaan dhuftan. Welcome, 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 welcome to Minnesota. Welcome to Minnesota. Yeah, welcome to. Minnesota kunoo. Baarakallahu fiik. Hawaasa addunyaa kunoo, hawaasa laalaa akkaataa itti obboleessan keessan fidan. Ammas qabu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu. Yeroo qabnu wanni amma asirratti argamee fi waan inni amma asirratti isinii bayaan godhuu fedhu, nama kana Rabbiin nama irratti argamsiisee, gurbaa barakaadhaa, gurbaa kheyrii qabu, ka akkuma gartee addunyaan jaalattutti, islaamni jaalatutti, Rabbillee jaalatu Rabbi isa haa godhu. Gurbaa bareedaa gartee jalqabarraa Rabbiin isaa gartee unqura isa uumee, haala isaa tolchee, haala isaa tolchuudhaan wajjiin ilmii baratee, ilmii Rabbiitii fi tadiinillee baratee, har'aan tana biyya Minisootaa keessatti argama. Warri isa fiddanillee galatooma, warri isin isa simattillee ulfaadha. Rabbi isinaa ulfeessuun isiniin jaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ulfaadha, galatooma. Warri isa simattanii fi warri isa fiddanillee, isallee ha guddatu, ha guddatee bulu Rabbi haa godhu. Ija insi, ija jinni, ija warra isa jibbu, ka qalbii isaa hattu, Rabbi isarraa haa qabu. Haqqi subhaana rabbika. Rabbil izzati amma yasifun wa salaamun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri duniyaa tanarra jirtan hundi keessanuu gartee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khaasatan obboleeyyan kiyya, ilmaa Walloo, warra Walloo, ulamaa Walloo, gartee ilma isinirraa dhalate, ilma nuu dhalate, gartee leenci dhalche, leenci Walloo dhalche, gartee har'a gartee kan duniyaa tanarratti Qur'aanan beekame, Qur'aana simatuudhaaf Minisootan akkanatti dhaabbattee, gartee duuba akkanatti gartee simataa jirra. Saniifuu baga gammannee, baga gammaddaniin isiniin jaa. Akkasuma Rabbi sifa nuu haa godhu. Nama namni hundi jaalatu, ka duniyaan jaalatu, ka namni hundi keenya jiru san gartee nuu dhaltanii, nuuf gumaachitanii jiraadha. Rabbi balaa isinirraa haa qabu. Biyya teessan biyya nagaa Rabbi haa godhu. Waliin gartee warra gartee wal argee gammadu Rabbi nu haa godhu. Jiraadhaan isinin jaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakki nu jirtu sun state Minnesota dha, USA keessatti. Insha Allahu sheeka keenya keessumsiisuu fi namoonni hedduun irra dhiyaatanii, akka kabajaatitti, akka ulfinnaatitti, akka nama diinatitti, akka nama biraa agartee akka mootummaa takkaatitti yaadan dhiheessine. Kanarrallee guddoon dhiheessine jennee hamilee qabna. Bakka itti deemuun duratti hin baane, karaa gubbaa jirra. Isa warri qilleensa gubbaan laaltanis waan kanarra guddoollee laaltan jennee abdii qabna. Rabbi walillee nu haa jireessu. Waan gaarii takka warri isa ka dhufellee Rabbi waan gaarii godhee qilleensa walaa dhageessisu. Nullee nama isa kabajee isaan dhiyeeffate Rabbi haa godhu. Warri inni biraa dhufellee warra nagaa Rabbi haa godhu. Hundi keessan galatooma. Namni Muslima taatan maraatti gammada. Muslima dhiisii, kabayyinni talalatee illee itti gammada. Nama boonaniin tokko ittiin boonna jennee abdii qabna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jazakallah, barakallahu fikum, inshallah. Hot. Baay'ee isaa marhaba. Ayye. Hot hot. Dhiis dhiis adeemu. Marhaba, akkuma agartanitti egaa inshallah ustaada keenya qaarii kabajamaa jaalatamaa amma simannee, hawaasni jaalala isaatiin dachi tana guutanii turanii. Inshallah akkuma agartanitti amma namayyuu isa kana fudhateeti nu biraa kute. Inshallah nuti gaa wanni jennu, warreen biyya isa kana as nuuf ergitan, kunooti nu bira gahee jira. Galanni keessan gurguddaadha. Rabbi isin haa kabaju. Harka obboleeyyansaa bira dhufe, maatii isaa bira dhufe, gammachuu jira, nagayaan jira. Inshallah hin yaaddawinaa isinin jenna. Kunis keeshana seenu didda. Ustaada keessan, ustaada keenya, qaarii keenya Hafiif Muhammad Taaj inshallah nu dhufee jira. Yoo Rabbi jee soomana kana wajjinii soomanna jenneeti abdii guddaa nuti hundinuu qabna. Warreen Minisootaa keessa jirtan, warreen Minisootaa keessa jirtan, kunootii obboleessi keessan, ilmi keessan isiniif dhufee jiraatii kottaatii simadhaa isinin jenna. Iddoonis gaa Maskii Toofiqi. Yoo Rabbi jee isa achi jira. Yoo Rabbi jee kottaatii ilma keessan, obboleessa keessan, qaarii keessan simadhaa. Waan ajaa'ibaa irra guddaan hawaasni Minisootaa namninis komii gurguddaa irraa qaba. Isin warruma wallisaa fi warra aangoo qabu mootummaa keessa jiruu fi warruma kana simattanii, nama Qur'aanaa hoo, nama Rabbii hoo, nama jecha kalaama Rabbii dubbatu hoo, sheeka hoo, akkasitti akka ummata kaan simattanitti hin simattanii warra jettaniif deebisaan keessan gahaan quufaan kana na fakkaata. Inshallah namnin as gahe. Arraan tanas dhufe hedduu takka haganaa as deemu jirullee ni jira. Insha Allah amma gaa fuudhanii gamas jiranii, achumatti haa waliin dhufan jenna yoo Rabbi jee. Sheekaas kabajaadhaan ni simanna, qaariis ka Quraana qara'uus kabajaadhaan jaalalaan ni simannaa, ni jaalannaa, ni kabajnaa isin jenna. Insha Allah yoo Rabbi jee wal arkaan teenya Maskiid Tawfiq haa taatu. Insha Allah ammaaf asumatti xumurraa.